Borummoo achi deebite rabbiin nama sanii nan godhin. Sii galame? Garumoo ani amantaa kiristaanaa keessas immoo wanti irraa hir'ise hin jiru. Musliimallee dhufe wanti itti dabale hin jiru. Amantaa keessaa ba'ellee ani waa kana jechuun hin fedhu. Amane amantaan kan dhuunfati ijoollee kiristaanaa akkam kaleessa isaan kabaju, har'allee isaan kabaja, isaanillee waa jechuu hin fedhu ani. ያኔ የኔ ስሜት ነው፣ ገብቶሻል? Waa isaan hin jedhu waan hamaallee isaa waliin haasa'ullee deddeebisuullee hin fedhu. Sii galame? Amantaa isaanii nan kabajaafi amantaa koo naaf haa kabajan. Wal kabajnee waliin jiraanna, oromummaa waliin qabna. Isaan waan barbaadan naan jedhan jedhee amantaa maatiin koo hordofan kanallee waa jechuun hin fedhu beektaan. Kanaafuu maatii koollee ofitti mufachiisuu hin barbaadu. Rabbiin wanna natti mul'ate kana, yaani wannan an arge kana, rabbiin akka isaanitti agarsiisu amma hin danda'etti du'aa nan godha. Sanarraan kan hafe isin akkasi jechuun hin fedhu ani lubbu. Kun yaani simmeetii mataa kootii yoon balleecha dhiifama. Bakka waan dubbadhu hin qabu kanumaan. Isaan waan barbaadan naan jedhan, isaan waan badaa naan jedhan jedhee isaan waliin gadi hin bu'u beektee ani. ከወረደ ሰው ጋራ እኔ መውረድ አልፈልግም ማሬ። እኔ ani ጊዜ isaan bira akkasii isaan immoo na jala ta'anii na arrabsanii waa isaan hin jechuun fedhu። ምክንያቱም amantaan islaamaa እኔ ሴትነት ያወቅኩበት ነው። ገብቶሻል? Naamusa barachaa jira malee arraba barachuutti hin jiru. Naamusa na barsiisaa jira waan ta'eef waa bahee isaanii waan dubbadhu ሴትነቴን አውቄበታለሁ። Dubartii ta'uu koon of bare amantaa gaafa musliima keessa seenu jechuudha. Arra mitiiran qaata turee jira, garuu immoo shaadaa qabachuudhaaf baay'ee of amansiisee kaleessa sagantaa Abdii Raggaasa irratti kan wassane toledhee deeme jechuudha. Si galee? Galata rabbii. Rabbiin as keessatti naa tursiisu. Hundumti keessanuu obboleeyyan koo musliimaa du'aa naa godhaa yaani. Sinii galee? Kana nan barbaadu kennuu koo si waan barbaadan haasaa rakkoo hin qabu. La, anis kanuman jechuu barbaade wallaahi, akkasi wallaahi. Caluma jettuu jira, akkas wayyaa. Garuus gaaffii si gaafadhu masii. Gaafii akkamii? Akkamitti qoyi akka islaamummaa qorattu si godhe maa inni? Hin qorattu duraan. Namoonni baay'een baruu barbaadu waan ta'eef. Erga isa deebisteen booda immoo jechi si booji'e bakka akka islaama taatu kan si godhe islaamummaa keessaa miikame. Fakkeenya namaafis ni ta'a waan ta'eef himmi bal'isi. Tokkumarraa akka kan eegaltirra mute-iin qabadha akkasin jedhu. Maal jedha kenna? Dhugaa rabbii amma ስሜት koo ibsachuu hin danda'u bas. የምሬን ነው፣ ይቅርታ አድርግልኝ። Amma jechuun በቃ ብቻ waan hedduu jalaa baheen jira jedhe abjuudhaan yaani wanni hunda yaadadhu. Sammuu koo keessa waan hedduu yaadadhu, waan hedduutu jira beektami. Ba'aa tokko sirraa bu'a gadi beekte. ብቻ በእናትሽ እኔ waan hedduu dubbachuu hin fedhu as gubbaa irratti. የምሬን ይቅርታ አድርግልኝ ማሬ። Si galee? Jechuun annan በቃ shakimiin tokko narraa bu'ee jira. Ba'aa tokko, ba'aa guddaa jechuudha. Si galee? Okay. በቃ qilalli Anis suma akka waan qilalli si jedhu tokko hin No, jiru. hamaa miti bar Qilalli waan si jedhu tokko. Jechuun wanti sii gale kana bakka kanan argadhee wanta kanatu latti fakkaachuu dhabee jennaanan kana gaafadhee kan naa ta'uu dideen as keessa immoo kanan argadhe waan jettu jechuu. Akkiit namni tokko amma gaafa waan tokko godhuudha jedhu yookaan waan tokko keessa bahuudha jedhu jira, ejjennoo wayiitu jira, waa argata isa argatte saniin malee jechuun ati nama amantii kana jibbaa ture, nama dhaggeeffachuurree hin feene barate. Ee, dhugaa. Dhaggeeffachuudha man fedhu ture. Garuu rabbi guyyaa qaba lubbuu. Jechuun guyyaa isaa qaba beekte. Amma namoonni nama laalanii deemanii jirame an amma ati hiriyaa kiyya, Sumayyaan, Zinnaash hiriyaa kiyya. Isin laalee garuu hin dhufne ani, sii galame? Isin arrabsaa ture, isinin onnoo jechaa ture. Garuu namoonni nama laalanii deeman har'uma boruma achi deebi'an beeki. Ani isin laalee mitiin bakka. Bakka allar bakka dhaloota kootti deebi'e bakka ani. Bakka itti dhaladhe guddadhe. Bakka itti dhaladhe dhaloota kooti. Amantaa musliimaatti dhaladhe mee. Bakka waan hedduu ni jira mee, waan hedduu. ምን ልበልሽ በእናትሽ፣ waan hedduu guyyaa kanaa kan guyyaa kanaa kan guyyaa kanaati, guyyaan kun kan guyyaa kanaati, guyyaan kun kan guyyaa kanaati, በየቀን ቀኑ guyyuma guyyaa waan tokkoof shaamaa ibsuu waa tokko akkas gochuun nama salacha'u, guyyuma tokko waan garaa garaa waan gochuun አልገባሽም? No, Guyyaa nama ifa guyyaadhaan godhi, maal rakkoo qaba? Kun barnoota namaa ta'a barmasi, maal rakkoo qaba? Maal jechuun itti qaanfattaa? Isaan hin qaanfanne bar, ani akka ifa godheen dubbachaa ture bar. Jechuun lubbuu tokko bituu jechuun waa tokko miti bar. Atamma kanaan booda namoota baay'ee fakkeenya sirraa fudhachuu qaba. Sirraa kan baratu hedduudha maama. Si galee? Eenyuma gammachiisuuf eenyu gaddisiisuu miti. Isa rabbii kee bichaa waan ragaa sitti ba'u. Isa rabbii kee irraa argattu daladda. Rabbii koo tokkichatti amanee mi kennu. Rabbii kana keessa naa jabeessu. Waan biraa biraa dubbachuun fedhu ni qirta argine. Sana jechuun barbaadu. Ani namallee ofitti mufachiisuu hin fedhu beeku. An rabbi kiyyatti amane warri gaafa jarri gaafa makmaaku jechuudha. Silazii hey Gaaf tokko anuu waan goggodhu. Gaaf tokko gadi yaasuuf hin deemetta iccitii. Ani osoo gadi bahee hin dubbatin, ani waa takka hin dubbanne. Jalqaba isaantu badee babboo jira. Kenna ani kana jedhee hin dubbanne. Nashiidaan gadhiisuu jira. Waan dubbanne afaan koo keessa wanti hamaan hin baane. Jalqaba isaanuu gadi baanii bobbo'anii wanni isaan hin jedhin hin jiru. Viidiyoo ija namaa, viidiyoo maaree, viidiyoo ija namaatti nama sururu qabdu jedhanii, viidiyoo ija namaatti miti. Inshaa Allah viidiyoo addunyaatti sururu maaliif hin qabaanne? Isaan fuulduraan duubatti nan deebisani. Anuu beeka waan godhu. Silazii bakka ani raasii nan beeka, anuu waan goggodhu. Galee xuxuqaani xuxuqaan maaliin jaallattu jedhe. Kanaafuu an xuxuqaan jaaladhu. Na kabajan isinin kabaja. Na kabajuu baannaan anuu beeka. Ni raasii akka. Inkwaan an eenyumaan sodaadhu. Kennaa na beekamii asittu atuu na gorste lakkii naan jetta. Ani nama takka sodaadhu, rabbiin uume.